Sa'aatii 9tti gaafa biyya teenyaa san sa'aatii 8 namni haraashii ganamee qotuu deemu sa'aatii 8tti raabbatee akkasitti kutee Allahu akbar oorruu baatiriidhaan akkasitti haraashii ilaala gaa baala duratti guuree laal ah dibichi kun gabbatee gabbatee laal gaa laal ganama hoggate lafa kaafte tafni isaa kun laal horoma qofa dhoqee qofa hin tolti bara haraashii yeroo sanitti jijjigeetan akkasitti jala adda adda achi gurra gurra laal oorruu keessatti ah dibichi baala irratti ol beetuma hoggaan irra ciisee akkasitti laal gaa'ooni warri aboo ati baala irratti ol baatee irratti udaan taayyenneetuma akkasii dhooyneetuma akkasii gabbuufna hoggaa amma gaa nyaachifne nyaachifne amoolee jedhaniitu mee namni amoolee beebeetan amoolee jedhanii waan akka soogiddaa fakkaatti laal korpoodha ishiin sun laal amooleen sunu amoolee laal hangana hin geesse bakka ishiin sun laal babbaxxeedha laal soogiddaa miti amoolee amoolee jedhan amoolee mee namni amoolee beekta amoolee jedhaniitu guddoodha akkanatti horii arraabsisan jechuu dibichi yeroo gannaatu akkas raayisa nyaachisanii araashii gurguruudhaaf deeman fa'a akkasitti ishii san nyaachisanii akkasitti gaa sanun goonee gaa amma babbaaquuf deddeemnaa miti yeroo waggaa aduun faa jette itti na nagaa babbaaqa sana laas tuk Allahu akbar wal duuba deemanii baala babbaaqa haraashii kana laal guuri gaa bakka takkatti yaa magal babbaayinee ilaa hanga sa'aatii 4tti waggaa babbaayine babbaaqa sana barga akkanatti laal ni tolchine hoggaa roobni roobe laal roobni fidee bishaan babbaaqa kana keessa akkanatti ciisa laal ati kana duuba deemteetuma saliixa fiddee itti gannaa jedha odongoree ta'us Egaa akkasitti hoggaanii babbaayinee finne mooraa haraashii itti nyaachisantu jira. Addatti naynee babbaaqaa tana baalli babbaaqaa tana duratti ol baafnee ol baafnee ol baafnee ayyii rafuuf hin deema soomana booda haraashii tana baala duratti baala as jiru kana duratti naa darbaattanii amma ilaanga asrii dharaftamu. Hoggaa raftee asrii asrii saa 11 jennaan riidoona tokko jira awwaaree guutamu. Soomana miti galgal harawaccattee laa didda guuttattee dhufte. Allahu akbar. Hoggaa dhufte kun biddeenni ummaan ta'e biddeena baaftee baaftee qoluu jedhanii xiqqootu jira. Wallaahi qoluu bar jireenyi baadiyyuma tafeera. Namni dubartii manaa qabdan. Yeey! Yee! Ah! Yaaboo dhuftee ka seenaa durnoo na wajji yaadattu sirraan banaa qoy. Eenyu isin qaban? Oh, boo hin taane eegamu laan sin. Kottaa seenaa. Wallaan akkamittan akkanatti dhaga'uu dhaban jaan. Moo hin cufne miti? Ambar niin qol niin qollobaa ulaa ofirra. Boo sibiila qoy akka akkamitti baastan harka ol laattan. Harka ol harki keenya jettee maree yoo ta'u. Oo isin isin hin taane oo. Kai kai osoo gadi gadi hin teenye qulbitan ol ol. Usaamaa dhufu jira. Usaamaa dhufu jira. Achi namatee haa taa'u ubbe. Egaa haa ta'u. Mana torii san namaa rabaa jira itti maala. Nola aanan illee itti dhuga. Nyaadha. Daabboon daabboo firii sadii naan bira. Booti nyaannu. Nyaatanii dhuftamu. Nyaanni illee hin dhufne. Nyaadhaa gaatu. Qoy jirree aduma qofa. Aay. Akka jiru. Deddeebinee deddeebinee. Akkasitti gaa dubbii xiyyaa daree fundanatti hin deddeebi'a. Namni dubartii manaa qabdan yaaboo dubartiin tun laal obboleettiin tun soomana laa sanuu biddeenni ishiin gooti biddeena ajaa'ibaati. Bar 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 shamarri ammaa midhaan walitti fuutee fuuteeti wabcoo geessiti yaa. Biddeenni hin tolu, biddeenni ija hin qabu. Biddeenni baadiyyumatti hafe. Akkasitti biddeena kana midhaan laal irraa shoqoltee ijoo irraa baaftee miiccee amma ganaa mooyyatti tumtee diiqoo baa diiqoo baa kanatti jennee mooyyee tanatti tumna yaabdu. Shamarran akkas jennu midhaan kana tumanii irraa baasanii achi booda ga'ama afuufanii ashara adda adda godhanii bishaanitti naaqanii hoggaa bishaanitti naaqan booda asirii gaa fudhatanii daakan gaa qoosha. Daaki gaa qoosha tanadha. Ah, yaa Rabbi jireenya achitti hoggaa laala ni dambitaan jibbar qooshaa kana akkasitti taraa afur taraa afur akkasitti laal qooshaa kana akkanatti laal gingilcha achi booda fuuteetuma achi booda fuutee absiita goota absiita yaame absiita mee namni absiita beektan biddeenni banni tola akkasitti absiita hoggaa gootee fixxe booda makriiba akkasitti absiita gootee lafa keessee haada fudhattee qoraan dhaqxa qoraan guurta qoraan babbareedaa kana fidda galaa samiraa qoraan babbareedaa jib goota baatan hoggaa achirraa dhufte amma gaa faxara galgalaa goota ammas hoggaa faxara galgalaa goote booda amma gaa absiita ittiin naqatta dhageessee absiita gartee itti naqatta amma qooshaa galgala gartee wanta goote kana haddaa itti kana diroon bareedduu tana laa diroon maasha Allah akkasitti qadaaddee absiita gootee qadaaddee halkan biraa rafta ganama subiigaa harkaa fi fuula dhiqatteetuma daftee diroo tana akka midhaan bukaa'e ilaalta. Allah! Kunoo laal gaa diroon bukaa'e bukaa'e gubbaan qooshan tun bahe amma gaa ulii eeloo tatantee ibidda jala shidatta. Jala shidda gaa qoraan bareedaa kana eeloon gaa ganama ani hirribaa ka'eetuman garaa abbaa kiyya jalaa ta'ee eeloo oowwaa tana jala dhaqa. Ay eeloon numa bareedaar. Jab! Amma gaa abbaa eeloo hanga eeloon na oowwuu jetteeti qobboo qobboo akkanatti waan eeloo leenjisan fassoo maal jenni fassoo riiduu riiduu lafa kaayyattaa wuli amma qobboo tana gartee caccabsattee marii tumattee laal gaa eeloon tun laal akka eeloon kun laal leenji gaa leenji amma. Fiddee gaamma leenjitee biddeena gaa laal akkanatti irra goota galaa. Awwa urgaan biddeenni sun urgaa bari kan karaa deemu akkana jee fuunfataa bar maal boo biddeenni kanatti urgaa. Allahu akbar. Hanga asiin biddeena gootu buusaa. Buusaa duraanuu daakkattee lafaa qabdaa miti odongoree laal odongoree tanatti laal buusaa jira qimamii jira maal janiin waan hadhaa'u san gaafa maraaraa hulbata maraaraa janiin hulbata sanii maraaraa janiin maraaraa kana duggootee qimama waan buusaa bareechisan jira qimama fuute masolbaa achi as fuute laal wallaahi warra taajiraa laal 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 ka aangoo qabullee laal laal bargaa laal mana san dhaqa laal gan suma faarsan gandi sun boo gandi sun kanatti waa bari laal geesse jinnichaan hin jiru jinnichaan jedhee jinnichaan jaamu jinnichaan beeku akkasitti gaa shunkurtaan durus hin jirte buusaan gaa akkanatti asiin buusaa asii godhaa asuma biddeena goote amma gaa soomana akkasitti gaa obboleettiin gaa quluu quluu tana qoraaftee madabarra achi keessa. Allah! Laaffisoo tana dhooynee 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 waggaa finne booda soomana gaa toraraa biyyaa namire manni babbareede erbee jedhanii jira beektaa erbee horiidha. Bar jireenya achumatti hafeera. Ee wallaahi billaahi. Erbee horiitillee beektu. Hin beeku wallaahi. Erbee akkamitti wallaalaa ta'u? Garboo harqoobii jedhaniitu jira. Harqoobii bakka itti qilfanillee waa hedduu jira waa har'a kaa'e. Uumamaan tolchan tiraazii. Jireenya achumatti hafeera. Ee wallaahi. Akkasitti gaa Uudii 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 tokko jira beektaa uudii urgaa. Saabaa jedhaniin tokko. Oo ejersi kun bal'aa aarri kun laal. Horkaan kun akkanatti horsamu. Awoo qamaatu yeroo qamaatu nama guutu baadiyyaatti yaa. Sa'aatii shanii fi Galgala fa'a. 5:04 awoo bichaata. Galgala sa'aatii. Girgir laal manni kun laal Ifeen beeku. laal aara bargaa dhabuun feenu bara yeroo sana. Akka waan kanniisa oolu jira. Eh. Iit jedhaa. Ka urgaa kun gadi gabbaalaa diimatee callaqe. Allahu akbar. Sanii nuti jimaa jima biranii jimaa bar iddoo irra deemnete bar guurraa bar miikaan miikaan kanaa midar kun kun amma dhufeera. Kanaaf miikaa bareedaa tokko jira. Xiqqaa tokko jira. Miikaa guddaa laate qabni guddaa. Miikaa san nyaggoone bar. Akka saandal keessa kaa'atamu fakkaata. Akkasitti kaa. Yeroo san uffatee beektaa shokkora kana faadhaan qaban shokkora erguman gaafan darasummaa deeman shokkora jibbe fedhe shokkoraa fi amma shokkorri nuti ittiin qaban.